Ati abbaan kee yookiin haati tee cimiliqliq godhanii cimiliqliq godhanii si guddisuu danda'an, yookiin immoo yaada muraada kee hunda, wanta ati feetu, wanta ati barbaaddu hunda si jala deemanii, "Yaa intala tiyyaa, maal barbaadda? Maal si barbaachisa?" jedhanii si jala deemanii si guddisuu danda'an. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota kee salaamtaa hin daganne. Maatiin namaa wanta hundaaf namaaf dhiphatanii nama guddisan, cinqamanii jechuudha. Faaxee, gaafa bultii keessa seente wanti sun hin jiru. Maaliif jennaan, dirqama hin qabu abbaan manaa kee akka maatii keetii sanitti cimliqliq godhee si wajjin jiraatu, akka daa'imaatitti ushururuu siin jechuu dirqama takka hin qabu. Maaliif jennaan, abbaan manaa keetii niitii yookiin haadha manaa yookiin gargaartuu, yaani jireenya isaa keessatti utubdee isa dhaabdu si godhachuufi malee si guddisuuf si fuune waan ta'eef, waan maatiin kee si godhaa turan san yaadattee yookaan wanta maatiin kee siin jedhanii yookaan si guutan kana hunda abbaan manaa kiyyaa naa guutuu maa dhabe jettee hin mufatin, isatti illee mufachiisin ufillee jechuudha. Maaliif jennaan, abbaan manaa abbaa manaati, abbaan kee abbaa keeti. Abbaan namaa ilmootiyya maal barbaadde, maal rakkatte, eessa miidhamte jedhee si jala kufee ka'ee si guddisuu danda'a. Abbaan manaa garuu miti. Akkasuma jechuudha. Haati manaas jechuudha. Maammadoodhaaf yookiin abbaa manaatis akka haadhaa sanitti, haadhaaf maammadoon ilma tokkicha yookaan immoo ilma dhabaa yookaan ilma quxisuu yookaan ilma hangafaa ta'ee, haati jala baddee, "Yaa ilma kiyya, eessa baate? Eessa deemte? Hadha garam tarte? Garamuma taree hin galle? Maal ta'e?" jettee haati akkanis dhaabattee si wajjin hollachuu dandeetti. Jaartiin ta'e ammoo ta'uu dhabuu dandeetti, dirqamas hin qabdu. Kanaaf jennaaniin, waan haadhaa fi abbaa keessan irraa argattan san jaartii tiyyarraa maa argachuu dhabe yookiin immoo abbaa manaa kiyyarraa maaliif dhabe jettee uf hin dhiphisin. Maaliif jennaan, bultiin bultiidha, obsitee wal dandeettee jiraatta malee wanta maatiin kee sii guute san hunda maammadoonis siin guutu, faaxxeenis siin guuttu. Kana beekaa, hunda keessanuu waan akkanaatiin waliin dhiphisinaan isiniin jedha.